jaalatamummaa kuma diidamii olii laayikii tiktaak irratti argattee jirte jechaadha. Kuni maal na argisiisa ilmaan Oromoo bakka akka nuuf qaban ilmaan Oromoo jaalala akka nuuf qaban kan nama argisiisudha jechuudha. Ana amma dhugaa dubbachuuf leenca dulloome ni beektan gaa feemasa dulloome jechaadha. Feemasa jeewaan adda addaati asirratti gadi lakkisaa kaniin hin jirre viidiyoolee kaniin gadi lakkifne yeroo gabaabaa keessatti haga san akkasii jaalala nutti argisiisuun gara feesbuukiitiin illee maashaallah feesbuukiin guutuun harree yoo seentan feemasoonni ijoolleen Oromoo warri nu jaalatan hundi isaanii har'aan tana suuraa keenyaa jechaadha. Kuni maali gammachuu akka nu qaban nu ibsa. Jaalala isin nuuf qabdan nutti argisiiftan. Qimamoochee mana madaam dhiiroochee mana agartee biyya Arabaa hundi isaaniitu wallahi onnirraa isin jaalladha. Duraa Kadiir haga isin jaalladhu ni beektan. Akkasumaati warraa kiyyaallee baay'ee isin jaalatti. Garuu viidiyoo mucaa takkaa dhaggeeffadheetiin akka malee miira keessan na tuqe jechuudha. Viidiyoo Muraadishaa Muraadee Dabbaal namni hin beekne hin jiru. Ni beektanii Muraad Dabbaal mee qoy yoo dhageenye asirratti bana. Mucaan sanii viidiyoo bareedu gartee qalbii nama tuqu. Wallahi ani viidiyoo san eegaan dhaggeeffadheen liivii kanallee akka seenu kana godhe waan san ture. Shuf Facebookii naafi jalalla. La suuraa tana gadi lakkistee shuf maashaallah tabarakallah shuf please tap copy link godha meeroo takka mee hundi keessaniitu tap copy link godha yalla let's go mee isin laala tap copy link godha mee haga amma copy link nama sadee shunu haasa'aa fi shunu gammachuu haasoo keenya itti fufunataa thank you wow maashaallah wow galatooma Habiboche keessattuu qimamoche mana madam wallahi billahi dhageeffadhaa jira keenya jaalalli kuween fuufuu thank you galatoom jaalalli isin natti argisiiftan kuni namoota nun jaalanne meeqa boochise beektanii kan akkasitti kun jaalalli kan birriin bitamuu miti wallahi qarshiidhaan nama meeqaa jaalala bitachuu yaalee dhabee barbeetanii kan jaalala nama rabbiin namaa kenna. Ani miidiyaa kanarra waggaa 10 ture. Waggaa 10 ni beeka ilmaan Oromoo hundinuu. Kan namootattis feemasa jee waa hunda laaqullee baadhu hin beekan. Garuu namoota meeqaatu ka'ee kufee waa meeqa godhee ture. Ammoo jaalala bitachuu dadhaban. Jaalalli maallaqaan miti. Jaalalli kennaadha. Ilmaan Oromoo akkanatti nama jaalatan arguun hedduu nama qoonsa. Garuu obboleeyyan kiyya please wallahi dhaamsa takkan isinii qaba. Innis maali mee dura waan kana waliin laalla. Viidiyoo takka akka malee garaa na balleessiteetu jira. Duraan dura viidiyoo naaf hin gallakkiste kana waliin laalla. Footoo jechaadha. Shuf maashaallah chokoleeta. Shuf argitanii? La. Viidiyoo kana nama meeqa sa'a meeqa keessatti sa'a 8 keessatti nama 5,000 like jaalatamte Facebook irratti nama 760tu share godhe nama 2,000 yaada kennati yaadota budaa iji isaanii sibiila malee hundi maashaallah baga gammadaniidha wallahi billahi warra maashaallah isaan bira takkaanuma hidhageetamteen bee warra baga gammadaniin gammachuun namaa isaanii baqa diina warra kana waan hin ta'in irraa kaate wallahi viidiyoon 2,000 koomentiin 2,000 saabiin baga gammadaniin thank you gammachuun kun gammachuu keessanii keenya maaliif miidiyaa kanarra waan nuun ja'ames waan nuun ja'amaa tures ni beeytan sah walala qoyesti Muraadi Dabbar Kadiir humbana namni miidiyaa kanarratti hin beeyin jiru. Waggaa 2 dabre kana waggaa 3 dabre kana jechoota adda addaa jechoota ulfaato kadhagaarra ulfaatu dabarsine. Garuu obboleeyyan kiyya
hanga dandeessanitti jechoota hamaa namaan hin jiinaa. Maaliif beeytanii anamma dhugaa dubbachuuf obboleeyyan kee akkuma isiniin jee ilmoon hin qaba. Amma namni biyya kiyyaa hundi ni beekan. Ijoollee namni miiciyyoo tiyya san harkee amma namni miicoo tiyya san harkee osoo anaa hin beekne osoo isiin beekne miiciyyoon tun takadiirii jaan. Warri amma biyya teenya ijoolleen dadaru hundi ni beekti ummaatiyya bira jirti miicayyoon. Laal Hilwaa jaama maqaan isheellee. Hilwaa ni beektanii bareedduu jechuudha afaan Oromootti. Onoora qaalii namaa tunii sama ijoollee biyya tiyyaatti ni beekti. Ijaanillee agartee jirti. Alhamdulillah har'aan tana nama yoo xiqqaate mucayyoon tiyyaa amma umriin isii yoo xiqqaate 7 akkana nama kennachuu geechuu barbaadetti. Garuu warri miidiyaa kun miira keessa nagalchanii akkaan ol baasullee fedhan ture. Garuu an waliin baasne agaama alhamdulillah fuula duraaf illee waliin baas. Maaliif har'allee maashaallah yoo irraa jaan boru maashaallah irraa hin jaan naa wajjin garagalchanii arrabsan. Kaleessa rabbiin intala bareedduu san na badhaase. Arraan tana ammoo rabbiin mucaa na badhaase jechuudha. Mucaallee maqaa inshaallah itti nuu baaftan. Siigalee kanaafuu kaleessa rabbiin intala na badhaasee intalan qaba. Garuu wallaahi obboleeyyan kiyya ani iziniin godhu inshaallah keessattuu ijoolleen maqaa arsii qabatanii wallaahi wabil haga amma nama jecha fokkotaa sannaan jee ijoollee maqaa arsii qabdu malee hin argine tabiraa. Ammaas beekaa ijoollee arsii naan jeen ijoollee maqaa arsii qabattee deemtu argiteemi warroota gugurdaa irraa kaasee xixiqqaa warri argitee maqaa fokkotaa saniin na waamtan wallaahi summa wallaahi isiniin godhu. Ka ilmoollee kennu rabbi ka ilmoollee dhorkatu rabbi. Sinigalee kanaafuu wallaahi jechan taane jecha badaa ilma namaatiin hin jiinaa. Ijoolleen teenyallee dhageeffadhaa. Ijoolleen teenya ta'a arsiidha. Nama maqaa keessaniin yaa arsiilich maarreelich jee maqaa keessan baafatee nama jala deemee jechan taane jecha babbadaa namaan jedhu maqaa ganda keenyaa piroofaayila keetirraa kaasi jedhaan. Maqaa ganda keenyaa piroofaayila irraa haqi jedhaan. Maaliif? Maqaa ganda bareedaa maqaa ganda guddaa san jala dhokotee jecha namaan jaa. Ammoo ilmi namaa arraan tana huccoo xurii asirraanii argitanii dhiquu dandeessa saabunaan garuu jecha hamaa. Thank you sabboontu ta'e. Garuu jecha hamaa jecha hin taane dhiquu hin dandeessu. Jecha gurguddaa miidiyaa kanarra naan jaanni beeytaniimi. Wallaahi wabillahi mee jara keenya ijoollee walloodhaa nama miidiyaa kanarra bee jecha san mee bar guyyuma tokko osoo naafiitu akkas siin jee jaan mee ijoollee teenya ta arsii ta maqaa arsii qabatanii deemtan dhiifama. Ijoolleen arsii na jaalatan bakka na arganitti guddaalleen soddaa jiru naa kaatan. Thank you rabbi isin haa kabajuu kabajan keessan mataarra na jira. Garuu ijoolleen maqaa arsii qabatanii yaatan mee waa takka isin gaafadha. Warri na arrabsitan jechaadha. Mee guyyuma tokko jecha san naafii afaanii dhageessanii jirtan yoo ta'e mee ragaa fidaa. Thank you. Mee guyyuma tokko jecha naafii san jecha kaa'e isin silaatti fayyadamtan san dhugaadha ni beena amma namni miidiyaa kanarratti yoo osoo neerumii shamarran yoo osoo neerumii miidiyaa kanarratti amma argitaniis dullatti jechuu ni dandeessan maal jechuu ni dandeessan. Garuu maybe background isin beeytan hin beeytan. Kanaaf mee jechuma tokko naafii afaanii guyyaa san dhageenye jaa viidiyoo fidaame hin jiru viidiyoo hin jiru. Ofii jecha sannaan jechuu irraa qabdan jechuu warri jecha sannaan jettan. Ofiif jecha sannaan jechuu qabdan malee wallaahi mee arraan tana bara arra keessa namni namni viidiyoo sannaa ergitan isii akkas jettu Kadiir akkana jettee isii dubbattu wallaahi yoo na ergitan summa wallaahi riyaala 2,000 isin badhaasa. Waqasaman billaahi aliyyul aziim rabbii anaafisillee uumetti si kakadha. Amma keessaan naa ergite taanaan summa wallaahi 2,000 si ergaan.
riyaala 2000 maqatti godhee si erga naafi jecha san akkana jettee jiru yoo ka harkaa qabaattu jiraate summa wallaahi riyaala 2000 si erga yoo ani ergine ammaas ilma diqaalaatti kijiba jedhiitiin afrodhu kasanirraa hafe ammoo warri argitee maqaa arsii qabatanii backgroundii fuula profaayila keessanirra maqaa arsii kaa'attanii jechan taane ofuma keessaa uumtanii ittiin hamilee nama cabsitan ittiin jecha hirriiba nama dhorku namaan jettan please maqaan kun maqaa kabajaati of taahati nama koottaadha akka namatti isin wal maaliif maqaan keessan yaa arsii lijjaa shanyii leenjisoo diigaa jaa meekam jennee isin hojjolloon meekam jennee isin arrabse gaafa maqaa keessan dhoofnu maqaa kana nama hedduu jaalata ofii immoo maqaan keessan yookaan Kadiir Abdallaa gaafa jedhan Kadiir Abdallaa arrabsan garuu Harargee Lijiyoon jedhe Harargee jetteeti waa jettaan kanaaf Harargee kana nama hedduu jaalattu keessa jira waan ta'eef tuquun barbaaddu jechaadha hin dhiifte itti dhiifte jechaadha miti akkasii jechuu barbaade kanaaf gaafa nama walloltan maqaa ganda kabajamaa maqaa gugurdaa ofirraa kaasaa profaayila keessanirraa